بالله كم تستطب الجروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله كم تستطب. Jazakallah khairan. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man waalaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daawwattoota keenya, barakallahu fiikum, rabbi isin irraa jaalatu. Bakkuma jirtanitti gaa tika rabbii keessa tahaa, rabbiin subhaanahu wa ta'ala isin haa tikfatu. Duuba obboleessa kiyya, jazakallah khairan. Galtee, maasha Allah, bu'uura isaan tokko suma sheekha. Walumaa. Suma wala gartee namni gartee rabbiin gaa hayyamee fi gartee foddaa tanarraan dubbatelleen shee Ali. Tana beeka, awwala gartee tun waanuma jiru, waanuma gartee taarika feesbuukaa, yuutuuba takka feesbuukatti islaama yoo laaltan, sagantaan awwala asirraa dabarte sheeka keenyaati. Rabbi sirraa jaalatu keenya, baarakallahu fiiki, hayyaakallaa gaa, maasha Allah. Assalaamu alaikum jennee insha Allah daawwattoota keenya. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hundaafuu baga rabbiin nagaan si geessee nagaan si deebisee. Amiin. An hedduun hin hafedu. Amiin. Gizee ati wallahi gizee ati asii hedduullee na kadhatte, hojii haadii naan jettee. Akkas. Anillee dura gartee insha Allah boo waan kanaawwata dhufuun godhi akkanaa jeetiin. Jiddumatti boogaa guyyaa akkanaa deemuuf hin deeyaatti. Tikisti goone shaafiin ta'ee rifatee. Hundaafuu wayitaan dura gartee asii achi dhayxee, biyya dhayxee, shabaaba biyyaati wajjin footoo akkasii kaatee, simannaan adda addaa iddoo deemtu hundaa gaa biyyallee dhayxee daawaa irraa guutuu akka adda hin cinne san hunda gizin akka duba gartee hedduun hinaafee, inshallah hiree rabbi si kana taa rabbi subhaanahu wa ta'ala wanti nu haa hannu. Kabajamtoota obboleen islaama, biyya teenya ni jaalanna, biyya ofii ni jaalanna. Biyya ofii jaalachuu namni irraa barane nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Biyya ofii jaalachuu nabii keenyaan nu barsiise alayhi salaatu wassalaam. Nabi rabbi sallallahu alayhi wasallam maal jaa? Wallahi innaki la khayru ardillahi wa ahabbu ardillahi ila allahi walawlaa أني أخرجت منك ما خرجت. جاء حديث دويرتي إمام أحمد في ابن ماجه قباسا كيست. مكة را دبتيتي. أتي irra caaltuu lafaati, akkasumatti duba irra jaalatamtuu lafaati rabbi biratti, silaa ummanni keessi keessaa na baasuu baatan, qureeshiin jechuudha, hin bahuu jee. Hadiisa biraa keessatti nabiin dubbatee sallallahu alaihi wasallam: ما أطيبك من بلد وأحبك إلي يا مكة. Maaltu si urgeesse? Maaltu ana biratti akkanatti si jaalachiise? ولولا أن قومي أخرجوني منك, silaa ummanni kiyya si keessaa na baasuu baate, ما سكنت غيرك, si keessa malee iddoo biraa hin qubadhu je. Kanarraa wanni baran nabi rabbi sallallahu alaihi wasallam biyya ofii akkaan akka jaalachaa ture duba gartee isarraa hi baranne. Fakkeenyi keenya isa malee nama biraatii miti. طيب, sheekha kiyya Sheekh Munir, mee akkam arkite? Maaltu mee asii si oofee biyya si geesse? Bismillah jennee eegalee gad sagantaa teenya bareedaadha gaa. Akkuma ati hunoonu ibsite, nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam gizee gartee egaa rakkifamee, cinqanii gartee gowwoonni Makka Qureesh, warri Qureeshii mushriktoonni baasan, achi osoo deemuu duuba garagalee haasawa kana dubbatee akkasitti gara Madiinaa qajeele. Akkasumatti illee egaa saahibban isaa, sahabaan rasuula keenya alayhi salaatu wassalaam hamma gartee wareeranii shi'rii gartee ja'anitti, Abubakar faan, Bilaal faan, duuba biyya fi jaalachuun tun waan gartee nabiyin keenya alayhi salaatu wassalaam faayidaan teenya waan takka godhan. Duuba alhamdulillah gaa haajaan deemneef haajuma TV islaamaati. TV islaamaa bikka buuneetiiti biyya dhaynee, istuudiyoolee daawwannee, achuma keessa illee gaa firaa fi ahlii gartee obboleeyyan waliin dhalatanii waliin guddatan, saahibban gartee leebana poolis waliin taphachaa guddatan. Maashaallah. Isaan illee gartee gaa isaanii wajjillee waliin teenyee, wal marihannee, istuudiyoolee illee irra deemnee irraa haasofne inshallah. Takkaan ta gartee jirtu ta Dhawaa, ta Adaamaa, ta Ciroo taan illee gartee nuuf hin mijjooyne, laakiin laallee dhufne biitii gartee. Ijji nuti ilaalluun gaa ijuma islaamaatiin diin keenya akkamit jira, da'waan akkamit deemu jirti, rakkinni gartee da'waa keessa gufaan ni jira hitan ilaalla. Hawaasa keenya waa hawaasni keenya akkamit jira. Ani gaa baatii ramadaanaatiin deemee baatii ramadaanaa keessa nashaaxaa jira, gammachuu jira, gartee namni masgiida citee masgiida guutee salaataa fi kana oofu ni jirti. An waan tan irraa hin gammade inshallah gabbu'ee tan takka. Tayyib inshallah amata meeqa booda deebitee? Amma amata 10 wayii ta'a. 10 numa ta'an se'a taqriiban. Gaafan irra boodaa dhaqe amata 10 numa ta'an se'a. Alhamdulillah yeroo dheertuudha jijjiirama guddaa jira. Biitii gara waajaaruutii fi gartee jijjiirama guddaan arkee. Alhamdulillah amata 10 ni taa'e gaan. Amata 10 booda rabbi si geesse jechuudha. Haadhaa fi abbaa isa. Abbaa kiyya arkee, obboleen kiyya arkee, saahibban kiyya arkee. Alhamdulillah ni'maa guddaa. Tayyib dura gizee asii kaatee deete eessa qubattee eessa deete dura? Dura gizeen dhaqu asii gizeen ka'ee xayyaaraan dura bikkinni qubatu asii guyyaa 15 kaanee se'a. April 15. April 15 kaanee deemaa buleeti gaa ganama boolee qubataa waan ajaa'ibaa waan naquun namirraa waan gartee TV asitti akkana gaggeessine malee takkaa gadi hin buune osoo inni kun deemu jiru. Osoo TV'n sagantaa TV Islaamaa ta'e talaayivii deemtu. Talaayivii deemtu sana qofa osoo hin taane eeguma TV'n kun eegalamee eeyina biyya. Duuba haala biyyaatiif akkamii gartee namni tana quban qabnu beekta jedhanii. Gizee dhayina noomaa tootu bakka booletti akka na laala. Ana reetitiin rifadhee sajar kana nin beekamoo maalii jeetitiin fuula aboo subhaanallah nama kana nin beekaa namni kun akkaana beekutti na laala. Si galtee? Eegasii namni sanni dabree kabiraa dhufee na dubbise hoo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh naan jedhe. Okay. Kun sodaate. Kun sodaate kun dhufee na dubbise. Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Abdul Fattah akkami naan jedhe. Abdul Fattah. Amma tun daran na rifachiifte. Nama kana beeku maqaa kiyya beeku. Eegasii maashaallah TV Islaamaa irra jirtanii. Jabaadhaa naan jee namni kun waan gaarii dalagu jirtanii waan gartee biyya keessatti akka gaariitti waan dabru dabarsu jirtanii jabaadhaa naan jee na bira kute. Maashaallah. Hogguu kana dubbiin naa galte. Takana duraallee akkuma kanaati. Jeetiitiin duuba akkasitti. I think amma boolettuu si eegalte. Booletti eegalte. Gizee amma biyya buute faayaa. Inni sun hin gaafatin. Inni obboleessa keenya Oromoo gaafa biyya dhaqee dhufe. Gizee bashina seenee namni kun anuma laata jee. Kunis walaa jee aqaafadhe jee kun biyya sanatti biyya jiran tana keessatti namni akkuma arfatti ija. Silaalee malee akkasitti illee jabaadhullee namni isin hin jiru. Nama garii malee ka garii jabaadhu gaarii jirtan malee. Namni keenya akkasii nama laaluun jaalalaa beek. Jaalala si qaburraa. Jaalala diinii bakka bareeddu si arkuurraa. Sanii fi maashaallah waan bareedaa. Akkasii. Tayyib duba asii kaatee boolee dheeyte. Boolee irraa makiinaanii ilaa duba gartee biyya buute moo haa. Lakki xayyaaraan achumaa walitti hidha gara diree dhawa. Nasiiba qabdaa maashaallah. Dara gabbuune eegasii gaa Salaaddiin. Diree dootti. Salaaddiin keenya. Salaaddiin Amiira keenya. Nama gartee Salaaddiin gurbaa ajaa'ibaati. Gurbaa gartee dalagataa carraaqqataa gartee hurkaa ifii nyaatu nama galgala ganama deemee dalagatu nama gaariidha. Achi wal quunnamnee eegas egaa rabbi nu laaffisee akka nasiibaatti Shee Amiin illee mana jira. Maashaallah achi diree dhooma. Diree dhooma akkasitti egaa isaan biraas dhayinee alhamdulillah. Ati amma beektaa carraan bareedduu natti argatte carraan ani amata meeqa hawwaa fi ture takka argatte. Carraan san maali ni beektaa? Ani gaafaan biyya jiru takka chaansii argadhee yaa'oo darsii sheekame ramadaana keessa. Guyyuma tokko illee taatu wallaahi laziim guyyuma tokko illee taatu dhaqee dhaggeeffadha koos ani sheekamii waniin dura dursoo itti bare maal isiinu hayaatu taabi'iin kana hayaatu taabi'iin gaafa inni masjida poolis mareetitti barsiisu maali soomana asii booda irra ta'a duuba isheenni nuti kaaseetaa waraabamee Naayiroobii nu dhufuu ture. Maashaallah. So yaa boodatii akkasiin dhaggeeffadhaa hin hawwaa ture. So rabbiin asii si kaasee sheekamiin illee Direedowaa biyya isaa keessatti beeki biyya san gama diin gama da'waatiin namni shabaaba jaare yoo jiraate sheekeenya sheekanii rabbi irraa haa jaalatu ammallee hamtuu irraa haa qabu duba gaa ilma isaa darasaa isaa barataa isaa guddaa amiira keenya Salaaddiin yoo ijoollee argitan achitti illee ammallee si dawwalee viidiyoo hunda agarsiisanii ani haaffaa du'ee aboo darsii sheekamiin dhaggamanii jedhe. Guyyaa sana qubannee salaata zuhurii achi salaannee. Xiqqoo shirim jennee gara masgiida kaane jechuudha. Sheeni hogguu sanii hogguu nama masgiida dhaqu, sheeni maasha Allah namni masgiida guutuu. Maasha Allah. Sheeni bakka isaa qabate, akka aadaatti nama tokko ol kaasanii dubbisanii durahi waan gartee irraa baratanirra namni sanillee dubbate. Sheeni gaa namni zig jee ta'a laal masgiida guutuu. Kitaaba gartee Uswatul Lilaalamiin ka jedhu, ka gartee Feesbuuka sheek irratti illee dabruu ture, akkasuma TV Islaamatti illee ka dabruu ture. Duuba namni zig jee ta'a. Waan akkasii nama gammachiisaa jirtu. Asitti hin qabnu barsa. Namni masgiida guutee ta'a. Guyyaan gartee Ramadaana soomana afaanii qabanii salaata asrii salaatanii zigjaanii lafa ta'an duuba. Eegasii akkas isheenii bismillah jee darsiisaa eegalee, darsiisaa mi'ooytuu san gaa haasawa isaa urgaawaa gartee bareedaa san teenyee dhaggeeffannee, eegasii dubbiin kaate lafa eega jeedirraa bahee booda. Namni. Namni ol ka'e. Namni ol kaanii na ziyaaranii gammachuu bar jaalala, wallaahi jaalala ajaa'ibaati. Rabbi haa dhiisuu fi magaalaan san magaalaa gartee gaarii, magaalaa sheenni keenya gaa yeroo dheeraaf irra dalagee shabaaba isii gartee hiriira galche, akkamitti dhufanii hiriira galanii nu salaamanii akkasitti gaa wallaahi waan gammachuuti, waan akkan akkam jeetiin himamee bar waan tana nama oguu experience goote. Waaqiyyan argamte. Ibsuun ni jabaatte, waan gaariidha, maasha Allah. Maasha Allah. Bareedaa. Duuba gartee guyyaa meeqa Dirree Dawaa teessan? Dirree Dawaa guyyaa 2 bullee, eegasii gaa haadha abbaa waan jiruuf jecha. Dirree Dawaan gaa nama gadi hin dhiiftu. Nama gadi hin dhiiftu. Dirree Dawaan yoo akka jabaati kan waan haajaan jabduu keessaa si baaste malee, especially Sheekh Amiin achi jiru. Khidmaa Salaaddiin gaa. Akkas khidmaa Salaaddiin san ta'e isaa khaasiidha. Ta'e isaa khaasiidha. So maasha Allah nama gadi hin dhiiftu. Rabbi haa raaffisuuf. طيب إن شاء الله. So eega guyyaa 2 achi Dirree Dawaa bultan booda, achi booda Dadar dhahite. Gadar gad deebinee. Iddoo itti dhalatte, iddoo itti guddatte. Hayyee, haadha abbaa arkitee, saahiboota arkitee. Akkasi. طيب، duba haalli duba Ramadaanaa Dadar keessatti akkamii sisimante magaalaan sanii? Dadartuun gartee Harargee Bahaa, Onoo Birraa, aanaa Dadar, magaalaa Dadarii guyyaa san gaa dheeyinee, wanni akka na gammachiise gartee haadha abbaa kiyya waan irraa tureef jecha haadha abbaa kiyya arguudha. Haadha abbaa kiyya arguun. Rabbi umrii dheeressu. Rabbi umrii haa dheeressu, rabbi fayyaa gaarii haa kennuuf, ummaa tiyyaas rabbiin gartee fayyaa gaarii umrii dheertuu rabbi haa kennuuf, abbaa kiyyaas akkasumatti gaa abbaan kiyya manguddoo biyyaati. Warra gartee masgiida yeroo dheeraaf assasan, isaan taarikallee masgiida san keessaa qabani, akkuma isaanillee teenyee waliin haasofnee turre. Alhamdulillah rabbil alamin. Duuba isaan arkuun, haadha abbaan tun gartee rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala aayaata meeqaan keessa nuu dhaame, rasuulli keenya illee alayhi salaatu wassalaam akkasumatti nuu dhaame. Duuba isaan ziyaaruun irraa hun tureehu, yoo rabbi jee insha Allah walii gaa. Amatuuti biiznillah. Maamataas deemu kana. Insha Allah. Akka ta'u ta'e yoo gaa waajjirri nu qabu baate. Akkasi. Ammoo gidaaroon dura dhaabbatu kana yeroo. Akkasi. Teessaan bira dabarra. Takka qottoon illee ni baafanna gidaara Ameerikaa keessatti dubbaame kana. Biiznillah. Duuba akkasi dhaynee gaa magaalaa san dhaynee, magaalaan san magaalaa dhalataa achi dhaladhee achi guddadhe. Alhamdulillah, diinillee hanga xiqqaa tokko achumatti masgiida keessaa fi madrasaa keessa baranne. Haalli gartee waanan arke, magaalaan jijjiiramte, laakiin immoo ijji nuti ilaallu ija shari'aatiin ilaalle. Masgiida maasha Allah. Maashaallah. Masgiida guddaa ijaarame. Masgiida guddaa ijaarame. Eebballee godhamee. Eebballee guyyaa irraa kana godhamee, haala gartee Sheekh Amiin Ibrootii fi Sheekh Musaa Saalaa fi Sheekun gurguddoon. Hakim fa'a, Ustaaz Hakim Ustaaz fa'a. Hakim, ammallee Sheekh Adam fa'aatu achi ture. Sheekh Mahamad Nuur Cirurraa dhufe, warra gartee gurguddaa dhufe. Warra gurguddaa inni maqaa dhoofnu keessaa kanneen warra gartee Sheekh Amiin, Sheekh Musaa Su'aalaa, Sheekh Adam, Sheekh Hakim. Maasha Allah, Rabbi irraa jaalatu. Dhaqanii magaalaa san girgireessanii da'awaa godhanii galan. Laakiin immoo Ramadaana keessa dhufee men Ramadaana keessa maasha Allah masgiinni guutuudha. Ka guute sanuu shabaaba. Dargaggeessa. Dargaggeessa gartee. أجمل شيء، الحمد لله. Wanni akkasirra na gammachiisan jirtu. Magaalaa Dadar dargaggeessi zig jedhee guutee masgiida keessa akkasitti taa'u. Wallaahi khaylee xiqqoo dubbadhee, sheemaatiin keenya sheemaatii gartee nama Sheekha biyyaa. Qaadii sheekha biyyaati. Sheekh Alii jedhan akkasuma jira. Sheekotiin biraallee ni jirti. Inni kottuti mee gartee obboleen kee kana assalaamu alaikum jeenaan jeete dubbise, dhaamsa gaarii gartee waan gabaabduu waan barnoota irra dhaamee fi, laakiin immoo waan san irraanfachuu hin danda'u, gartee dardara akkasitti zigjee taa'u masgiida keessa taa'u kana sanumaan na gammachiise. Waan hundarra guyyaa duraatiif. So which means dargaggeessi akkasi gizee masjida guutee taa'e bitisa mustaqbala qabdi jechuudha. Mustaqbala gaarii qabdi, fuuldurri isii gaarii bi'inillah. Dur beetaa masjida manguddumaa guutee ta'a. Dur masjida manguddoo beeynaahu. Akkasi. Salfii duraa haa taa'u isaan yeroo hunda sigalee amma alhamdulillah rabbiin Alhamdulillah rabbil alamin. Kunooti jijjiiree beeki wallahi ani eega fadlii fi rahmata rabbiitii namni galata galchuuf yoo jiraate. Dargaggeessi Oromiyaa akkanatti garagalee gama masjida isaa, gama qur'aana isaa, gama amantii isaa garagaluu kuni wallahi abbaa Sheekh Amiin. Maasha Allah, akkasi. Akkasi gizee dukkaana gizee deemtu dukkaana keessa, dukkaana hunda keessa kunoo Sheekh Amiin sagalee isaa. Wallahi abbaan Sheekh Amiini awwaniin alhamdulillah jedhu baga Sheekh Amiini umri hin jiru. Isaa fayyaa qabu, isaa jabaa kana firii inni facaase baga rabbi garsiise. Alhamdulillah. Rabbiin firii inni addunyaa irra facaase tana akhiratti illee duba gartee isa irraa milkeesse, warra jannatatti galu rabbi isaa haa taasisu. Sheekhni shoora guddaa qaba, shoora guddaa. Qooda leencaa nama qabu duba gartee Oromiyaa guutuu keessatti dargaggoo jijjiiruu irratti, dubartii jijjiiruu irratti, wallahi maashaallah asirra dhaabbadee amma yeroo hedduu gaafa ramadaanaa bakka adda addaan dawwalaa, amma situation Haramayaa gizeen hubadhu, situation Awwadaay, situation Kombolchaa gizeen hubadhu, masjiidni hundi guutu. Alhamdulillah. Ka guute dargaggeessu. Dargaggeessa. Saboo taraawii guunnee salaannaa, yaa rabbi hin ficin osoo jennuu salaannaa. Akkasi. Harami Amiinii biyya. Amiinii Allahu akbarii achuma jirti. Amiinii. Maasha Allah. Rabbi si haala geessisu. So duba mee Ramadaanni Oromiyaa keessatti, especially biyya keessatti akkam ture hoo? Akkasi. Haalli Ramadaanaa ati magaa Ramadaana biyya Awurooppaa soomani. Akkasi. Actually itti himi, ati lammii Swiidinii gaa bira asitti Minnesota move goote. Akkasi. So Awurooppatti Ramadaanni akkam ture mee? Ameerikattoo so biyya wajja maali garaagarummaan jiru? Dhugaadha, bareedaadha. Wanni gartee organic jedhanii beektaa, warri asii gizee gartee waa himu. Organic jedha. Ramadaanni organicni biyya jira. Biyya jira. La hawla wala quwwata illa billah. Akkasi wallahi asitti gaa namni haqiqatan namni busydha. Busy gizeen jedhu dalagaa fi ilmaanii fi waa hundaa rakkachaati waan kana goota. Gizee immoo biyya dhahite itti baata boo. Ibaada baata. Ibaada baata. Ani haqiqatan wallahi amata 10 kana quraana achi qara'e takkaan qaraane wallahi. Quraana biyya qara. Quraana biyya qara'e. Salaatan biyya salaate. Hin salaanne dhugaa. Wallahi waan ajaa'ibaati. Yeroon gartee masgida dabarse. Ala kana oguun jiru hin dabarse. Maali, busydha. Takka dalagaa, takka ammoo waan biraa, da'awaa biraa gartee waa qindeessuu fi walitti hidhuu fi tolchuu tanaatu busy. Hatta iidallee iida akka baranaan iidee hin inne dhugaa. Maali jennaan iida ni beeyta. Organic keessanii. Dura baaneetiiti booda galla. I know, I know. Dura wala baanee warri haadha hidhuu fi gartee kaameraa achi wanna godhuu fi tana. Baay'ee obbo hordoftoota keenya. Tuni ajaa'ibaati. Iida Akkas. ana Sheekh Muniir, obboleessa keenya Shaafii, Ustaaz Muraad fi shabaaba adda addaa nuti iida hogguu raba deemnee dirree iidaa san tolchine, baakii tolchine, hawaasni hundi gizeetti gale booda haada san hunda waliin barree, maayikii barree, salaata keenya guurree karaa taane iida keenya galle nu rafna nuti. Yaa iida rafaa baanee. Khidmaa hawaasaati tunilleen gaaruma, laakiin taan immoo gizee gartee qaama kee dhiqattee, uffata gaarii uffattee, urgeeffattee, waa tokko osoo hin kaatee takbiirtaa jechaa kara dirree iidaa dhayitee Tasunnaa salaattee jeesan sallallahu alaihi wasallam. Salaattee karaa biraatiin galta, mana keetti galtee waa hunda qophaa'ee jira, teessee haadha manaatii fi gartee wanni wajji maali family teetii wajji maatii tee wajji teessee dabarsita. Allah. Takka kana San qofaa miti, ammaas wal guyyaa iidaa biyya keessaan Ziyaaraa jira. Ziyaaraa yaane eega ganda keessa. Ollaa hundi wal bira jira. Akkas. Hedduu waan das jiru duba gartee. Family jaha moo torba dheenee ziyaara. Guyyaa san. Guyyaa san. Akkuma iida salaanneen gallee mana dheenee waan jennu jennee saahibbanii wajji. Saahibban maasha Allah gaggaarii, warra gartee diin, warra diin khidmaa keessatti guddate. Alhamdulillah rabbil alamin, saahibban akkana qabachuus gaarii. Hedduu hedduu wallahi. Obboleessi kiyya Azharii jira. Ramadaan Imaamu jira. Muhibbii jira. Muhibbee jira. Muhibbee jira. Amiree jira. Toofiqii jira. Toofiq Rashiidii jira. Kanneen hundaanuu waliin gaa. Yahyaa jira. Kanneen wajji gaa ziyaaraa deemnee. Gartee manguddoota biyyaa Allah warra beekan gartee Allah. Warra gartee qadiiman biyya sanii seenanii bira seenanii, "Assalaamu alaikum warahmatullahi salaam, kam jirtan, nagaa fayyaa, jabaadha, iida baranaa kheyrii isin haa ta'u," jennee kookaa tokko dhugnee baana. Masha Allah. Faanta shaniin dhugan guyyaa sana. Waayee. Dhiija Faantaa dhugne. Faantaa si dhiyeessitu. Namni faanta sii bada qa. Akkasii fi wanni biyyaa waan urgooyituu Hedduu. Waan gartee organic original taate takka taasii tanaa miti. Wanni As waliin hin geessu as. Wallahi, yaa. Taatee makiinaan kunoo achi deemta, achi deemta. Dadhabdee. Hin dandeessu. Because amma Achi asitti miilumaanii. Asitti ilaal, iida ganamaan kaatee ilmaan keetillee qopheessitee si galee haati warraatis ilmaan eeggata qopheessitee, atis qopheessitee Uffiftee. Zangabbaatanii makiinaa Qopheen san dura hoo. Uffata bituu. Uffata bituu jira. Bas biyya kana biyya barakaa jira laala. Wanni akka maali? Bar ilmaan asitti irra laffaatu kana biitii sirra numa laffaataa. Numa laffaati. Si galee? Gargaarsa qaba. Egaa ilma achi immoo barakaa jira. Barakaa jira. Gargaarsaa Gargaarsaa jira. jira. Rahmataa jira. So ani wanni asirra jiru warra biyyaatiin wanni jechuu barbaadu, ni'maan guddoon isin keessa jirtan, yaa warra biyya, hawaasa keenya. Hawaasa biyya jiraachaa jiru. Wallahi qananii guddoo keessa jirtan, ni'maa guddoo keessa jirtan. Nuti asitti duba gartee akkasitti wali dhufnee wajjin Ramadaana dabarsuu, iida dabarsuu, yeroo takka takka akkana siibatti malee hin harkannu carraa akkasii. Isin carraa akkasii qabdan. Salaanni ammallee gizee salaataa akkasitti bakka adda addaati maqaan rabbii kun faarfamaa, zakkaramaa, azaanni bakka meeqa asitti banamee akkasitti min kulli fajjin amiiqin dirree iidaatitti yaatan. Nuti amma iida baranaa kana masjida soomma, masjidatti in sababni sababa haala qilleensaati. Qabbana. Biyya amma itti keessa jiru, especially Minnesota, haalli qilleensa isiin beekamu asumatti aduu, asumatti qabbana. Amma yeroo nama keessa jiru bona. Hatta amma kana feerra jaakeeta uffannee deemu jira. Qabbanarraa kan ka'e qilleensi yeroo yerootti jijjiiramaa. Ammaas qabbantii biyya tanaa, qabbana biyya teenyaa sana jabduudha. Sandaran ammallee Ramadaanni amma amata 10n dhufu kana, hatta Ramadaanaa fi iidallee amata 10 hatta 15n dhufu kana masjida keessatti salaata, ala baanee salaatuu hin dandeenye. Maaliif jennaan, Ramadaanni kuni amatuu guyyaa 15 darbaa dhufa. So amma Ramadaanni gama gannaa ol siqaa deemu jira nu biratti. Bar biyya teenya walaa bonaas gannaas alumatti dubartee dirree bal'oo san duba gartee akkasitti, maashaallah, ni'maa bareedaa keessa jirtanii, haala bareedaa keessa jirtanii, rabbiif haa galata galchinu. Tayyib, dargaggeessi biyyaa too akkamimi? Dargaggeessi biyyaa maashaallah waan gaariidha. Waan gaariirra jiran akkumaan jeetti gartee masgiida guyyaa Ramadaana gaa guutanii jiran, guutaniiti jiranii, gartee gargaarsa masgiidaa, gartee voluntary-chi keessatti gartee kophee gaa namni achitti akka asiitii miti, kophee fuudhanii kaayanii irraa asiin seenaa, asiin bahaa jiranii, ibaadaas barnoota illee itti jiran, alhamdulillah. Sheeyni keenya Shee Aliyyee, rabbi irraa haa jaalatu, Shee Aliyyeen gartee nama umrii isaa wanni irra fixe. Diin barachuu. Diin barachuu irra fixe. Barsiisuu irratti. Diin barachuu irra fixe. Amma yeroo dheeraaf egaa qubatee magaalaa tana keessa barsiisuu jira dargaggoota. Okay, Dadar keessatti. Dadar keessatti majlisa isaa jira, inshallah rabbi jeegaa masgiiduma guddaa amma ijaaramee eebbifame kan boodarraa dubbannu kana biiznillaa egaa inni achitti gartee markasa darajaa sadii, ground illee qabu darajaa sadii. Masjiidni. Masgiidni ka duraa gaa dhiirratti salaata, ka lammadaa yoo rabbi jedhu dubartiidha, ka sadaffaa isaaf qophaa'u jira jechuudha. Gubbarratti akka. Gubbarratti. Maasha Allah. Bakka sanitti ilmi gartee bakka ilmiin irraa burqitu, bakka hadiisaa fi quraanni gartee irraa Eedeem. Maddu. Irraa maddu bi'iznillah sanii innillee dargaggoota qabee jaaree haala gaaritti inshallah fuuldurri isaanii ifa dargaggoon. Maasha Allah. Haala jazakallah khairan, mee osoon gama istiidiyoolee TV Islaamaatti achiin dabarre, TV Islaamaa kana asitti gaa kunooti ganama baateeti. Zaa 8 dalagachaa maatii tee nafaqaa as dhuftee osoo waa takka kafaltii takka malee duba gartee as ganama baatee galgala fa'aa irraa gaafa galtuu jira. So asitti guyya takka illee dadhabe hifadhe osoo hin jenne. Firii asitti facaaste san duba gartee biyyatti harkitee dhufte jeetumaan abdii qaba. Waan kana hawaasuma irratti waliin baanee TV irratti dubbannaa jeetiin dhiisadde, akkam harkiteme TV Islaamaa gizee asirraa biyyatti gabbuute? Alhamdulillah rabbil alamin, wanni tun akkuma laaftutti eegalte, shaali. Akkuma laaftutti eegalte, awwala gisee eegalte illee keessa jirtanii beekta. Alhamdulillah, waan kana tekuma Rabbiitu keessa jira. Allah Allah. Rabbiitutu waan kana bira dhaabbate malee dhugaa nuu miti. Maal jennaan, faca'iinsa wanni kun biyya keessa faca'e, qeebaltii inni hawaasa irraa arkate waan ajabaati. Alhamdulillah. Waan ajabaati. Yeroo gabaabduu keessatti akkanatti wanni kun hawaasni waan kana xiyya jee qabatee kana simatee jechuun tun amruma Rabbi biraa taate malee waan xixiqqoo gartee anasii ganama dhufee buutanaa miti. Obboleeyyan biraallee ni jiran ka bobba'an, obboleessa keenya daarektara gartee Shamsuddin keenya, Rabbi irraa haa jaalatu, Rabbiin gartee umrii haa dheeressu, Rabbiin haadha manaa isaa tiisuu fi Isa kophaatti irraa dubbanna. Isa kophaatti irraa dubbanna. Maal jennaan, gurbaan kun gurbaa taphaati. Nu bilarra hin jiru mee, laakiin immoo hawaasni beekuu qaba, gurbaan gurbaa taphaati miti. Nama gartee Rabbiin waa kopha kenneef, Rabbi haa dhiisuu fi Rabbiin gartee haa baay'isuu fi. Nama dhokatee dalagu. Nama dhokatee dalagu. نحسبه كذلك، نحسبه من المخلصين. Akkasi. والله حسيبه. والله حسيبه، Rabbitu isa hisaaba, laakiin nuti immoo Akkas zanni. Waan gartee arkinerraa keessa Rabbiin beekan ragaa ni baanaaf, nama gaarii, nama gartee Rabbi jee ganama bobbahee galu ni jira jechuun innis. Laakiin biyya keessatti wanni kun she'alii ani gaa Harargee keessaan deeme, magaalaa takka keessan baane yoo namni qubalaate malee, yoo namni beeke malee. Maal jennaan, fuula asirraa beekan kana harkanii hattaa gizee karaa deemnu, she'ali gizee karaa deeman beektaa, rakkoo jira xiqqoo. Rakkoon jirtu gizee ammaati yoo kaatee karaa Addis Ababa kana ol baatu, takka karaa Ciroo kana ol deemtu, karaa kanarra warra dhaabbatee makiinaa dhaabeetuma waa akkana jee dabruu jira. Hatta jarri kunillee jarachi dhaabbatee waa beeku saniitu nu beekee kam. Hayyee. Ay, awwaara TV ta'ee darra. Dabreet. Allahu akbar. Hayyee. Gurbaan gartee guyyaa san makiinaa oofu. Sheekotiin kun waliin teenyan irra gabaati. Aboo, waan irra gartee naa gootan jee. Karaa kana gizee deemu gaa qarshii 600, 700 kafala. Kafal waliin deema. Amma kan namni kuma laalee sheekotiin dura ta'e guyyaa sana akkana sibaatti warra gartee dhimma Islaamaa Harargee Lixaa Sheekh Mahammad faa wajjini Ciroorraa kana karaa Addis Ababaa karaa Adaamaa deemne, karaa kanatti duuba tun nu mudatte. Dura sheekotii guutee ta'a, duubaas warra areedaa ta'a, munawwaraan ta'a. Masha Allah. Jiri dhufeetuma "Salaamu alaikum," ka Somaaliyaatti waa ka Affaariis waa "Salaamu alaikum," "Waalaikum salaam." Dabra jaa. Tunillee na waan na ifa naa baafte. Namni hanga fedhallee gartee hawaasaamu hawaa jallatulleedha, laakiin immoo Nama amantii jabeessuuf kabaja qaba. Akkasii. Wannumaa barbaannu tanaa bara xiqqoollee waa ni jiraa jechuudha. Jara kanallee wanna irraa murannu jechuudha. Maali, abdii irraa muranii jarra kun jara gartee kutee kaa gartee waa saamuu bada jennee irraa murachuun gaarii miti. Maali jennaan, nama Islaamaa gizee arkan kabajaatti godhan. Masha Allah. Dabraa jedhan, dabraa hulaa'uun banina dabraa. Masha Allah. Akkasii. Eenyu, daayirektarri keenya Amiirri keenya Shamshaddiin Yusuf Buureessaan TV Islaamaa Naam. Hogguu jecha tokko nuun jechaa ture, gizee walgahii teenyu TV Islaamaa kana akka tokkotti haa laallu. Kennaa warri alaa warra biyyaatiif warra biyyaatiif kan Akkasi. akkasitti haa laallu jechaa ture. Ani amma dubbiin san sirriitti ifa naa baasee ture. Akkasi. Akkasi. Hawaasni keenya, hawaasni biyyaa ilmaan keessan, nuti ilmaan keessan, nuti obboleeyyan keessan, nuti dhiiga keessan, nuti isinumarraa tokko duba gartee haaluma jireenyaatiitu adda nu fayyeessee as nu fide malee, haa ta'u kennaan guddoon namni namaa kan yoo jiraate karaa duba gartee amantii irratti waan si jabeessu si kennuudha. Kennaan nuti isinii kennine guddoo yoo jiraatte, alhamdulillah, kunoo TV Islaamaa kana, TV'n kun keessan. Keessan. TV'n Islaamaa bakka duba gartee aqiidaan sahiihni jiru, bakka diin irraa burqu, bakkuma fedheehu taanaan duba gartee inshaa Allah dhaqee gaafa haalli mijjafte ammallee hanga danda'utti godha. Godhaa jiraasi. Majlisa diin irraa burqu kamiyyuu osoo kuni kana kun sanii kun akkasiin jenne inshaa Allah waraabee hawaasaaf dabarsuu, bakka isin barbaaddanitti hanga duba danda'utti argamuudhaaf qophiidha. Ammoo isinis duba gartee TV Islaamaa qunnamaa isinin jenna. Kana ammoo wayita TV'n Islaamaa jiru kafaltii takka illee hin gaafatu TV'n Islaamaa, alhamdulillah. Bakka tana waa ibsuu fedha, Sheeyali. Jazaakallah khairan, waan gaarii dubbattee, Rabbi sirraa jaalatu. Amiin. Waraabbii tana keessatti beektaa, waraabbiin takka yoo waraabamtee. Wanni san hawaasni waan san hin arkine rakkoodha. Duuba tana duuba hawaasni garii irra gaabe. Faarsullee osoo hin taane, TV Islaamaa illee faarsuu osoo hin taane, hojii obboleeyyan keenya beektaa, TV Islaamaa gisee nama nuti as jira. Warra biyya Warra achi hojjetu jira. Warri achi jiru san waan waraaban san Hogguus dabarsan. Hogguusanii waraabanii dabarsan. Allahu akbar, masha Allah. Isaaniifillee ragaa baana jechuudha. Masha Allah. Wanni nama wanni akkasii nama gammachiisu. Ati dhuftee warri gariin faana warra horii nama gaafatu jira sheeyale. La hawla wala quwwata illa Tanallee wanni gartee kun ka Islaamaati. Wanni inni dhaabbateef Islaamaaf dhaabbate. Waan Islaamaa dabarsuuf dhaabbate. Malee gartee waa namarraa fuudhuufi miti. Alhamdulillah, obboleen keenya warreen gartee biyya keessa jirtan. Jabaadha. Jabaadha. Galatoomallee. Galatoomallee jabaadha. Akkuma waraabdanitti daftanii as dabarsitanii nulleen asirra keenya guyyaa lammada sagantaan biyya waraabamte TV Islaamaa torban akka hin turtu. Allah. Masha Allah. Hin teessu. Obboleessa keenya tokko fa'aa maqaa dhoyne Abdii Shariif ni waraaba, waa waraaba. Waraabee gargar godhee erik godhee erga ishee. Guyyaa waraabeetiiti guyyuma sana itti godhee ergee jarri muhaadaraa oole gizee mana gale. TV irratti waan san arga. Galgala isaa. Galgala isaa. Masha Allah. Masha Allah. Agartee? Ya, Masha Allah. Hangan takka jechuudha agartee. Inni kun waan hawaasaati. Waan hawaasaati, waan keessani. Akkasi. Waan irratti illee nu komachuu dandeessa, waan akkanaa sirreessa jechuu illee dandeessa. Anytime TV'n Islaamaa TV keessan. Akkasi. Waan keessan eegateefuu waan fi ni abbaa jabeeffata. Akkasi. Abbaan akkamitti jabeeffata? Yoo waan ifee kanarratti irruu arge ni qubbata duuba. Ni qubbata. Yoo fi xurii irratti arge xurii san irraa xaragata. Irraa xaragata. Kanaaf wanni kun waan keessanii yeroo barbaaddanitti anytime hulaadhaan dhuftanii rakkoo qabdan himachuu mirga guutuu guutuu qabdan waan keessanii TV'n Islaamaa waan dhufe isin irraa waraabe osoo duba gartee takka waan akkana akkas hin jenne hojiirra isiniif oolcha. Asumarrallee dhaabbadde akka ateetti obboleen keenya warreen maqaa TV Islaamaatiin tilleen dhufna duba istuudiyoolee adda addaa warreen maqaa TV Islaamaatiin biyyatti maddabamee hojii TV Islaamaa gaggeessaa jiru hojii duba guddoodha dalagaa jirtan wallahi galatooma, ulfaadhaa, rabbiin duba tika isin haa ta'u, rabbi isin haa tiisu, nu boonsitan, mataa nu qabdanii, rabbi hamtuu hunda isin irraa haa qabu, jazaakumullah khairan isiniin jenna. Ta'i duba gartee mee istuudiyoolee gaa hedduu ziyaartee achi deetee istuudiyoon Direedawaa akkamii, istuudiyoo Ciroo akkamii, homiillee ni qabna. Ani hobii sirraa qaba. Mee istuudiyoolee duba biyyaa sana. Istuudiyoo bareeda inshallah. Istuudiyoolee gartee Islaamaa gartee bikka adda addaati qaba. Taniin gartee an dhaqqabee ziyaarirraa guddoon takka tajirtu Diree Dhawaati. Bikka tana gaa ka jiru obboleessa keenya Salahaddiin isaatutu gartee irratti amiira, akkasumatti illee Shee Adamii jira. Shee Adam gurbaa gartee Falaash Qoraacidhaa beeka. Falaash Qoraaci. Dubbiin isaa akkana akkana inni si galee akkana ni goona akkana ni goona. Was akkasi. Walumaan jiranii wal mari'atanii akkasumatti illee egaa gurbaa faxina gartee. Masha Allah. Gurbaa bara ajaa'ibaati. Salahaddiin. Salahaddiin gurbaa faxina. Nama gartee gaarii, nama hojjetaa. Ammallee ka isaa hojii ka jiru Shee Adamii jira. Shee Adamillee nama faxina. Sheekh Adam san gizee haasa'u hedduun jaaladha. Nama gurbaa ajaa'ibaati beek, nama gartee diin kanaa quuqamu. Masha Allah. Dhugatti yoo ilaalle diiniif quuqamu, nama gartee bar fatnoo daraashii. Wallah. Diiniif quuqamu. Fatnoo daraashii ni dalaga, rabbi irraa haa jaalatu, gartee rabbiin gartee haa tiisu, rabbiin haadha manaa isaa tiisu, isallee rabbi haa tiisu, nama gaarii gartee nama waliinillee dalaguu danda'an, nama waliin haasa'uu dandeessu. Open mind. Open mind. Akkasitti illee eegasii obboleessa keenya Hamdii jira. Shee Hamdii. Gurbaa xiqqaadha. Ka waraabu. Waraabeetitti rabbiin ogummaa lachuu kenneefi ni waraabaas ni godhaasi. Inni gaa nama gartee kaameraa maanii TV Islaamaa Kadree Dhawaati Hamdiini. Akkasumatti illee gaa Shee Adam isaa wajjin waliin dalaganii Salaadiin ni jira. Jara sadeen kanaatuutu bikka tana gartee hoggonee deemu jiran jechuudha. Gaa guddaan gaa keenya amiirri guddaan Shee Amiini. Shee Amiin akka biyyaatti isallee itti dhufna inshallah. Sheekh Amiin biyyattiis asittiis abbaan isa. Akkasi. Tana kan ni deefu. Haqumallee godhata waan isaati. Wallahi ani gizeen akkanatti ilaalu beetaa eega rahmata rabbiitiif tola rabbiiti. Sossoo'insa inni sossootu nullee asii nu sossoosa duuba. Si galee tarkaanfiin tarkaanfatuutu nullee duba gartee asii akka sossoo nu godhaa jira. Rabbi isa haa tiisu. Ammallee rabbiin tamkiina kannee fi tamkiin itti haa dabaluuf. Bareeda. Alhamdulillah, ta diriroo dhawaa gaa. Istuudiyoon qacoole deemuu jirti. Walaa kaameraa isaaniitii fi bikkallee isaanii tolfatanii, xireeffatanii, addeeffatanii, tolfatanii ta'aniitiiti sheekota magaalaa sanii eegu jiranii. Sheekotiin magaalaa sanii hangi tokkollee hidha achi ni qabdi. Akka obboleessa keenya gartee shabaaba gartee jaba Hakiim, Hakiim maashaallah. Innilleen Sheekh Abdurrazzaaq illeen achitti gartee waa hedduu waraabee, sheekota hedduu jira. Badhaasoo jira. Ammallee Abdulaziz tokko jira. Abdulaziz Shaafii, Ustaaz Abdulaziz Shaafii, maashaallah, gurbaa bareedaa, gurbaa ajaa'ibaati. Innilleen achii keessaa qoodanii qabanii haala gaarii deemuu jirti. Alhamdulillah rabbil waa hunda qopheeffatanii diriirfatanii itti jiran tadree dhawaa. Alhamdulillah rabbil alamin. Jaabir wal argine? Jaabir wal agarre, inni Adaamatti wal dhufna. Okay, Adaamaatiin. Akkasii Adaamaan. Tayyib, hayyee, istuudiyoon Ciroo ta'u kami? Istuudiyoo Ciroo, magaalaa Ciroo, magaalaa gartee ajaa'ibaati. Gama makribaa kana seenne bikkaa gartee bultii naa qopheessan. Dhaqee qaama ofirraa dhiqee uffata jijjiiradhee eegasii egaa masgida dhaynee makriba achi salaannee eegasii istuudiyoo TV Islaamaatti duuba walitti qabaman. Bulchiinsaa fi sheekotiin achi walitti qabamtee, maashaallah, gaa achi jiru guddaan keenya Sheekh Mahamad Nuur. Sheekh Mahamad Nuur, maashaallah, nama gartee nama sheekaati. Nama gartee alatti illee baratee, nama gartee barnoota ammayyaatii fi barnoota kaan illee qabu. Nama gartee hayyuu, nama smartiidha. Sheekh Mahamad Nuur Rabbi irraa jaalatu. Akkasumatti illee egaa Ustaaz Mustafaa jira. Ustaaz Mustafaa injiinar innis gartee bulchiinsuma TV Islaamaa irraa. Ammallee obboleessa keenya Muraadi jira. Muraad Ismaa'il innilleen bulchiinsa irraa. Akkasumatti illee sheeka keenya Sheekha Mahammad, Sheekh Mahammad gartee imaama masgida Nuur, masgida guddaa magaalaa Ciroo keessa jiru. Isaanii ammallee dargaggeessa biyya sanii maqaa isaanii immoo irraanfadhe, inshallah dhiifama malee naa godha. Waliin teenye, duuba waliin teenyee marii gooneetiiti duuba haala akkamiiniitiif Islaama gaggeessaa jiranii ta'aniitiiti duuba naa ibsan. Na ajaa'ibsiise wallaahi. Rabbi TV'n Islaamaa bikka harkateen jedhan. Achitti. Akkuma atuu jette gaa kennaa gartee alaa ta biyyaa kan namte san Warri biyyallee warri kun qacooloo qa'ee balee fudhatte waan san. Allah, masha Allah. Organize ta'aniitiiti she'ali baasii fi gartee galii isaanii hunda warra barreeffatee kaayatee jiru haala kamiini waan kana oofanii hogguu ta'anii natti haasawan, duuba ani hedduu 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 gammadeerra. Rabbi irraa haa jaalatu, Masha Allah. Rabbi haa dhiisuu fi ammallee takka jaalala isaan jidduu jirtu. Kabajaa. Kabajaa isaan jidduu Dhaga'uu. jirtu. Boohartii isaan wal boharsan. Duubaan hedduurraa gammade. Takka ta'u osoo hin garteen dubbanne bira dabre. Biran dabre ta magaalaa Ciroo tana sheeka isaanii, imaama isaanii Sheekh Muhammad kabajaa fi jaalallee hawaasni isan qabuuf. Wanta illee waan bira kutanii miti beektaa. Akkana sii baatee nuu taa'ee gartee afxiree taa'ee wal mari'achuu jiru ishaayii azaanan. Ishaayii azaanan. Ishaayii azaananii an xiqqoo yaaddee. Sa salaanneetiiti ol deebina moo sagantaa teenya sana dhaabnee kaana moo akkam jeetiin ajaa'iba yaade. Duuba hawaasni taa'ee eegu jira sheeka isaanii imaama gaa. Imaama masgidaati. Imaama biyyaati. Ammallee inni gartee akka itti gaafatamaa dhimma Islaama Harargee Lixaati. Masha Allah, majlisa jechuudha. Majlisa jechuun Rabbi irraa jaalatu sheeka keenya akka ajaa'iba deemu jiranii. Masha Allah. Duuba teenyeetii ta'e walgahii teenya gaggeeffanne daqiiqa 20 30 booda amma kaanee salaanna jaan. Gadi buune, hogguu dheenu hawaasni ziqjee masgida guutee taa'a. Allah Allah. Masgida guutee taa'a bar. Hawwacni hawaata kan jenne zaanuu dheeratte maaliif hin salaanne qa jee taa masgidni. Masha Allah. Masgida keenya, masgida Nuur, hawaasa keenya, hawaasa Ciroo. Ciroo kan daawwachaa jirtan, Rabbiin gartee Isinirraa haa jaalatu. isinirraa haa jaalatu. Masha Allah. Nama Islaama gartee khaddamu imaama amiira if dura keeysan kabajjanii akkatti gartee bikka guddoo kannuun kun wallaahi milkii guddoo isin Akkas eeggata. ee wallahi. Rabbiin mallee isin haa milkeessu. Fakkii Rabbi isin haa bareedaa eegu. namaa Fakkii taatan. bareedaa namaa taatan. Yaa. Bikka biraatti namni halkan raatee maaluun hin salaanne maal kana ja'a namni. Laakiin immoo obsaa fi jaalalaan teessanii eeggattanii imaamni gisee ol seene nama ol ka'ee salaata salaatee namni adda deeme. Mawqifa ajaa'ibaati. Mawqifa ajaa'ibaati. Maashaallah, Rabbi isin irraa jaalatu waan Ciroo irraa arke tana, magaalaa Ciroo. Maashaallah. Fakkii bareedaadha kuni. Fakkii bareeda. Wanni diiniif bakka qabaachuu isaanii. Akkas. Qur'aanaaf bakka qabaachuu isaanii. Qabaachuu isaanii ta'ee. Nama aalimaaf bakka qabaachuu isaanii. Akkanaatu namarraa Namni eegama. diin kana ba'atee deemu kabajamuu qaba. Akkasi. Imaama ifii namni kabajuu qaba. Xiqqeessee arrabsuu Hin qabu. Laala, hin qabu, hin qabu, hin qabu, hin qabu. Maashaallah, hawaasa keenya, hawaasa magaalaa Ciroo. Wallahi galatooma, jazakumullah, inni hin gammade hedduu. Maashaallah. Like mawqifa ajaa'ibaa natti himte. Ani hedduu irraanfachuuf hin taa'u waan Daqiiqa kana. 40 guutuu azaanee je'ee masjiidni guutuu osoo nam takka illee hin dubbanne daqiiqa isaanii 40 eeggachuun guutuu imaama eeganii kabajaa isin gisee imaamni dhufe akkasi osoo tokko hin dubbanne kee dhaabbachuu wallahi waan ajaa'ibaati. Maashaallah. Anuu duba gartee surprise na goote dubbii tuni. Akkasi, Rabbi isin irraa haa jaallatu. An rakkachuun ture, taa'ee aboo namni akkamii nama qabnee taa'u jirra haa kaanu mataa kiyya keessa yaadee ture. Laakiin isaan ni beekan, zigjii taa'ee jiran. Isaan ka aadaa isaaniiti. Wanni tun waan itti baraniimi hin yaaddoyne. Kaanii gabbu'anii gisee masgida namni taa'ee nu eegu jira, seenanii salaachisanii bahan. Inshallah. Maashaallah, Akkanaatu Rabbi irraa masjida jaalata. Masjidni keenya kabiraalleen hundinuu akkanuma jenneeti. Akkanuma jenneetiiti gartee. Abdii goona. Inshallah. Inshallah. Bareedaa, duba stuudiyoon keenya, stuudiyoon Adaamaa toome akkamii? Studio Adaamaa maashaallah. Sanillee dheenyee ziyaarree laallee, bakka bal'oo jira. Kiflii gartee gurfaa afurii bakki takka bakka itti waraabanii, achuma keessallee bakka gartee edit itti godhanii jira. Gama kaaniin immoo bakka gartee qubsuma sheekotaa jira sheeli. Allah Allah. Hogguu sheekotiin alaa dhufte, tafagoo dhuftu, bakka isiin itti boqottu. Yoo hirriba feetallee siree jira bakka isiin itti raftu. Masha Allah. Achi roomiin takka, kifliin takka sanii qophooyte. Akkasumatti illee kiflii biraa jira, kiflii gartee namni taa'ee waa itti dubbisu akkana kanatti jedhu. Kiflii takka immoo kana tolchu jiran inshaallah, sangaa istuudiyoo biraa godhuu deemanii seehan beeyne. Gibbii guddoodha, gibbii gartee mukkeen keessa jiru, bakka gartee qaamatti dhiqatan yoo feete sagaraa jira, waa hundaa qowaa hundi gartee waan guutamtee jirtu. Yoo namni haaci dhaqu taate, sheekan achi jirtan, inshaallah istuudiyoon akka malee qophooytee isin eeydi. Banaadha. Bakka itti boqottan, bakka teessanitti waraabdan, bakka waa itti dubbiftan, yoo rafuu feetan bakka itti raftanii jira. Akkana fakkaatti. Akkami haadimtoonni hojichi dalaguu? Maasha Allah. Jaabir akka nasiibaa ta'ee inni wanna ture, maali, Direedhaa ture, ol hin baane. Isa gaa achitti kagartee edit godhu. Editarri isa, akkasumatti illee obboleessa keenya Joomoo inni ka waraabu. Joomoo dha'ee. Yommuu keenyaatti. Joomoo jaaniini inni ka waraabu editarri Jaabiri, obboleessa keenya tokko illee ka amma isaan itti hidhame haariyaa ka Amir jaaniini, nama sheeni keenya guddise, Shee Amin guddise. Inshallah inni illee gartee guyyaa san isaan achi nu qeebale. Shee Amin illee achuma ture, walumaan ture. Shee Amini nashaata gartee haariyaa, fuula haariyaa, nama nashaata gaarii qabu. Inshallah gaa sheekotii magaalaa tanaa asitti hiriirsina jee biiznillah. Maasha Allah. Akkasiiti, sanilleen istuudiyoon sanilleen qophooytee jirti. Inshallah guu gartee gaa oomisha gaggaarii gartee gorsaa fi qaraatii qur'aanaa achirraa inshallah. Masha Allah. Sheekh Abdallaa illee achitti arke. Sheekh Abdallaa jaaniini gartee sagantaa wannaa qabaachuu ture. Sagantaa TV Islaamatti quraana kee tolfadhu ta'ettu. Quraana gartee ka qaraasisu san. Sheekha gaarii, maasha Masha Allah. Allah, masha Maasha Rabbi irraa jaalatu achitti illee wal agarree. Inshallah gaa yoo Rabbi jee eegalle jee qaraatii quraana illee achitti ahkaamaa fi gartee tajwiida akkami qaraanii yoo Rabbi jee sagantaa akkasiisan eegale Masha Allah. biisnillah. Bareeda. Sagantaa Ciroo, istuudiyoo Ciroo, maasha Allah, istuudiyoo qophooytee jirtu. Warreen Ciroo qubattan, sheekotiin nu harkan taate, inshallah gaa dhaqa bakka san. Inshallah stuudiyoon amma magaalaa hangana qofatti illee hin gabaabbattu inshallah. Qofatti illee hin gabaabbattu. Fuulduraaf gaafa haalli mijaa. Inshallah. Kaayyoon ni jirti jechuudha Biiznillah. magaalaa adda addaatti. Biiznillah. Baranii Biiznillah. Akkas. maaliif xaaxaa namarraa gabaabsu. Akkasi. Nama fakkeenyaaf warri gama Harar jirus badala Hararirraa ka'ee Dirreedawaa dhaqee waraabu, Hararumatti akka waraaban. Warri Adaamaatis Adaamatti. Warri Awwadaayis Awwadaayumatti, warri Haramaatiis. Haramaayatis warri akkasumatti, Dadariis amma stuudiyoon Gursum illee ni jirti. Haramaaya illee hin dhaqqabne, dhaquudha. Yoo Rabbi jee inshallah ittuma gaddeebina yoo Rabbi jee. Masha Allah. Bareedaa, duba komii qabna nuti. Komiin nuti asii qabnu asirraa gaafa deemtu boo yoo asii deemte masjiida Kombolchaa deemtu malee oliin deebi'inii siin jeetiin. Dhugaa. Asii ijoolleen shabaabaa baranaa masjiida akka ajaa'ibaatti dabarsan duba masjiida. Maashaallah. Yoo duba gaa Kombolcha dheeyxee hin harkine ati Ramadaana dadarumaa fi direedaa turte. Akkasi. Yoonii fi dheeyxee hin baatu duba magaalaa san keessa. Hin beeka magaalaa san. Surprise si godhu eegaa duba atis yeroo sin geenye, okay, homiin teenya gabaabumatti dargaggeessallee itti himee qocoollos eegaa turan. Qocoollos eegaa turanii, aboo Sheekh Muniir yoom dhufu? Sheekh Muniir yoo dhufu anis gaafii tana deebisuu dadhabe ture. So homiin teenya tana mee maaltu si hambise? Dhugaadha, wallaahi Sheekh Ali gaa obboleessa kiyya hedduun dhaame, hedduun dhaame. Anillee niyyaa qabaachuu ture. Fi fedhillee qabaachuu ture. Taaziyaan takka illee ni dhufte. Ta yeroo nurraa gubde. Gaa obboleettii gartee intala habootiyyaa Zabiidaa Mursal ni akramte. Rabbi rahmata haa godhuu fi anillee dhaqqabee dhaqee gartee bira taa'ee haasawsiisee du'aa'ee godhee fi rabbillee kadhee fi guyyaa lammadaa gaa amrii rabbii dhufte. Wanni godhan hin jirtu. Rabbi jannata haa kennuu fi rabbiin gartee ijoollee isiillee Salahaddiin faa Muhammad faa gartee rabbiin gartee haa jajjabeessu. Haala kanaan egaa santuutuutu gartee narraa nyaate. Wani nan qabullee torban 4 ture, torbaan takka sanumaatu tukutte akkasii, laakiin immoo hanga guyyaa irraa boodaatti abdii. Yaani dhaqallee naan jettee turte duba ammaa namallee qopheeffadhee ani Harartti ol ba'ee Hararraa gad deemuudhaaf isaan bira dhaquudhaaf namallee qopheeffadhee ture. Obboleessa kiyya Azhar achi inni eeguu ture. Hararri inni eeguu ture, laakiin gaa yerootu wal jala seenee Adaamallee ol bahee giseen gad deebi'u guyyaa lammadaa Dirqama dirqama jiraachuu qaba. Achi bulee ganamaa waan xayyaaraan qabuuf jecha. Okay. Ayyi, akkasi kunuti hawaasa keenya keessattuu dargaggoonni Kombolchaa harkitanii isheen dhaqu silaa hunda qopheeffatee ture. Taaziyaa galteetu isaa nyaatee jechuudha. Akkasantu isaa nyaate. Inshallah fuuldura. Deddeebina inshallah. Waliin dhufnaa. Bal'inaan. Biiznillah tabaaraka wa ta'ala. Waliin dhufna. Sagantaan teenya illee gaa gama dhumaa duuba gartee achi deemaa jirti. Komii qabnu illee sirraa kaasnee jirra. Amma dhumarratti mee masjiida Dadar akkamitti argite? Masjiida san asitti gaa ani kaniin an beeku hedduu waliin ijaaramtanii hawaasni warri dhalataa magaalaa Dadar taatan akka Ameerikaa jirtutti waliin qabamtanii, akkasumatti warreen biyya adda addaa illee hedduu duba gartee fakkeenya namaaf taatan, masjiida illee masjiida guddaatu ijaarame, maashaallah, nu agarsiiste achitti TV irratti ilaaluu turre. Akkam argitee masjiidni sammee akkam ture? Alhamdulillah rabbil alamin, gaa masginni beektaa waan rabbiiti, mana rabbiiti, mana rabbiin keessa gabbaramu. Mana rabbii gisee jennu mana rabbiin keessa galu osoo hin taane mana gartee rabbiif gartee fuulli gartee rabbiin kabajaatti godhe kun gadi bu'u. Itti sujuudamu. Alhamdulillah, warra gartee waan kana keessatti hirmaate namni as qofa osoo hin taane bikka hedduutti ijaaramee jira. Warri gartee Awustiraaliyaa jira, asii jira, Riyaadii jira, Kanadaa jira. Kun hundinuu wal ijaaramee wal bira dhaabbatee waan kana gartee karoorsee gargaarsa warra biyyaati wajjiin illee walitti waan kana godheetiiti waan kana biyyaan ga'e. Bikka tanaan ga'e eebbi isaallee irra ture. Kun akkuma dura dubbanne san gaa Shee Amiin achi turan, Shee Musaa So'aalaa, Ustaaz Hakiim, Ustaaz Adam. Adam, nama hedduullee ture. Duuba wanni kun gartee waan ajabaati. Naannoo sanittuu, aanaa sanittuu wanni kana harka jiru natti hin fakkaatu. Maasha Allah. Guddina isaatii fi gartee haalli inni itti ijaarame haala addaa ijaarame. Alhamdulillah, gaa bikki tun bikka gartee rabbiin itti gabbaramu jenne, wanni kunillee wanni ijaarameef akka gartee rabbiin keessa gabbaramuu fi bikki tun jiraachisuu barbaaddi. Mana jaaranii dhumaniituma itti dhiisuu osoo hin taane warra naannoo san jiruuf wani dhaamnu masgiida kana koottaatii itti salaataa, koottaatii itti baradhaa. Wanni ijaarameef akka itti salaattan, akka itti barattan, akka gartee jiruu fi jireenya keessan itti gaggeeffattan, waan adda addaa isin dhuftu achitti marii gootan. Maali mariin gartee tabaatu islaamummaa keessatti masgida keessa rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam jeeshii masgida bobbaasa, sadaqaa masgidaa guura, gartee nama wal dhabe achitti walitti araarsa. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam masgiidni shorri inni taphatu waan kana ta'eef jecha kana qabattanii isinillee gartee akka waan kana itti hidhattanii, sheekan keessanii fi mamman keessa jalatti hidhattanii akka gartee waan kana guddiftan. Laakiin immoo ijaarame inni ijaarame addaati ishee. Ijaarame guddaa. Yoo rabbi jee. Namni kun meeqanii fuudha masjiidni? Shalaggiin. Darajaa 3 bara. Maasha Allah. Akkam jira sitti immoo wanni waan guddaa san jalallee ground jira mallee. Ground. Ground jira. Oh, maasha Allah. Akka ajaa'ibaa ijaarame waan kana gammachuu tana sheekan hundi dhaqanii. Akkami masjida guddaa kana gaa amma rakkoon biyya teenya jirtu hedduminaan bakka wudu'aatiif sagaraadha. Sigalee akkami haalli sanoo? Sagaraa masgiidaan sagaraan akkan naannessitee jirti. Allah. Sagaraalee akka ajaa'ibaa ijaaran. Maasha Allah. Bakka wudu'aallee Bal'aa. Ganaan dhumne ni dhuma bal'aa jira. Bakka kopheetti kaayatanii jira. Sanirraa illee gartee gama wayiitiin galii masgiidaa galtullee waan kireessanii jira. Oh, maasha Allah. Maasha Allah, bar jaree obboleessa keenya gurbaa gartee injiinara waan san karaa godhellee ka gartee waan san taa'ee godhellee nagarsiisanii gurbaa shabaaba nama ijoollee. Dhalatuma magaalaa. Dhalatuma magaalaa sanii. Maasha Allah. Rabbiin gartee Rabbiin umrii haa dheeressu, fayyaa gaarii haa kennuufi Rabbiin gartee jazaa isaa jannata haa godhu, waan ajaa'ibaa gadi baase. Maasha Allah. Asirra dhaabbadhee duba gartee gizee masjida Dadar kana haasan. An namni amrii shu'uuna masjida kanaa na fide dura dursoo obboleessa keenya Sheek Kadir Mahammadi. Sheekkateera. Nama mirqaanaa wallahi isaan na himee duuba I think waan kanaa namni dura dursoo waa hawaasa wali hidhe duba gartee geema ajaa'ibni shoorri inni taphate kan yoo jiraate hawaasa dhalataa magaalaa Dadarte ha magaalaa baadiyyaa hunda ha addunyaa tana keessa jiru namni walitti hidhe duba gartee I think yoon haxa'u baate Isuma. Isa duba inni nama qooda guddaa qabu biyya baga Rabbiin obboleessa kiyya Sheek Kadiir osoo duba gartee jiru hin jirtu osoo akkana fayyaa isiin nashaata qabu kana dhagaan xiqqaanati masjida jaarraa jettee gaafas darbite kunooti arra baga Rabbiin si garsiisee jaaramee eebba isaatiifillee si jira inshaallah. Galatoomi, ulfaadhu, jazakallah khairan, khairii guddaa duba gartee Maasha Allah. Taate. Rabbi jaalatu waan gartee jaarmaa masgiida kanaatii fi waan maquma Dadar kanaa guun isa maqaa yoo osoo hin dhayne bira kutan khataadha. Maal jennaan haqa isaati nama gartee ganamaa galgala bilbilu, nama walitti hidhu, Facebook irraa waa guuru, nama hunda to'atu, gizee hundaa hifadha kan jenne guruppii keessatti hanga inni nuu gartee aboona hifattanii akka bija'utti achi keessatti waa darbu qooda guddaa qaba. Rabbi irraa haa jaalatu, isaafillee gartee gaa Rabbiin haa milkeessu inshaallah. Haadha isaallee haadha umrii dheertu Rabbi haa kennuufi, fayyaa gaarii Rabbi haa kennuufi. Inni illee achi jira mahi Rabbi irraa haa jaalatu. Waan kanallee eega dhaqallee ka waan kana walitti organize godhu jiru isumaa bara. Sheekotii adda addaa bilbilee gartee ka godhu jiru isuma. Akkasumatti illee egaa koree masgiidaatii fi gartee warreen waan kana abbaa keenya gartee Muktaar nama gartee chairman masgidaati. Achitti jechuudha. Rabbi irraa haa jaalatu, nama gartee waan kanaaf yeroo dheeraa waa meeqa bu'aa ba'ii meeqa keessa dabree waan kana asiin ga'e. Sheemaadiillee hin dagannu, isaanillee Rabbi irraa haa jaalatu. Sheenya Shee Aliyyii, sheekotii gaa hedduu jira yoo maqaa dhoyne warreen gartee matootiin koree masgiida mahbuubee keenya mahbuubee gartee mahbuubii jira, muazzina masgidaati. Maasha Allah, nama ijoollumatti wal beeydu muazzina masgidaati. Innilleen shoora guddaa taphachuu jira. Akkasumatti illee koreelee taanillee taniin maqaan dhoyne isaanillee gartee galata guddaa qaba waan kana keessa. Dila amma hidhatanii garaa isaanii hidhatanii komii deemtuu fi waa hundaa'uu gartee tasgabbeessaatuma itti dhiyaachaatuma dubbisaatuma rakkoo fi haadha hidhamu hunda hiikaatuma furaatuma asiin ga'eni. Rabbiin gartee subhaana wa ta'ala Rabbiin jannataan isaan haa qananiisu. Dalagaa isaan dalagan tanallee Rabbiin tiyya jirraa haa qeebalu. Qeebaltiin sani wanni barbaadamtu Rabbi irraa haa qeebalu. Tattaaffii guddaa godhan, yeroo dheeraaf itti jiran, waan kana itti arraffaman, itti gartee maqaan itti bee kana hundaa'u keessa dabraniiti kun guyyaa afuraa kana guyyaa eebbaa masgiidaa isaan hin ga'e. Rabbi irraa haa jaalatu, Rabbi irraa haa jaalatu, Rabbi irraa haa qeebalu jenna inshaallah. Yaa dhumarratti duuba gartee dhalattoota magaalaa Dadartaadhaan kan magaalaatis kan baadiyyaatis warreen masjida kana jaaruu irratti duuba gartee shoora guddaa taphattan. Especially asitti obboleessa kiyya Iliyaas faa, Sheekh Abdusalaam faa, Riyaadii jira, Riyaad faa, Khaalidii jira, Jaafarii jira, Abdulkabiir faa, Abdulkabiir faa, Abbaas faa, Absamad faa, warra ganumaan beeka hedduu jira. Hedduu jira, ijoollee dubartii jira, ijoollee keessaafu ijoollee ammayyuuyyaa Maasha hedduudha. Isaanis qooda guddaa as keessaa qabani. Obboleessa keenya tokko Khaalid faan, Khaalid ammayyuu achi jira. Biyya jira. Achi kun footoon arke achirraa qooda fudhachuu jira. Maasha Allah. Rabbi irraa haa jaalatu. Galatoomaa hundu keessanuu kan maqaa isin dhoyneef hin dhoyinillee warreen masjiida kana jaaruu keessatti duba doolaa. Sheekh keenyaa Sheekh Absalaamis qooda guddaa qaba kana keessa. Yaa masjiida kana jaaruu nabiin akki alayhi salaatu wassalaam man banaa lillahi masjidan walaw kan mifhasi qixaatiin jeebar nabiin akkas jedhan, that is not easy thing. Bakka duba gartee adadiin xiqqoon shimbiroon xiqqoon hanga teessu takka namni mana jaare rabbi jannata keessa mana isaa jaaraa. Maalayyaa mana bal'aa kana nama rabbiif jaare arraan tana doolaari takkichaan isin baastan hunooti as gahee jira. Inshallah masjida dadargaa obboleessi keenya sheemunii dhalataa dadarii masjida achuma. بالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكثير.